Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkam jirtu? Nagaa keessan? Ani nagaa kootii, galata Rabbi. Dhugaa dubbachuu jira, amma sa'aatii ilaalame, sa'aatii meeqa galatanii, sa'aatiin 1 jechaadha. Halkan keessa. Sa'aatii kana maaliif dhufte jechuu hin dandeetta namoonni tokko tokko jechaadha, namni hin beekne. Dhugaa dubbachuudha, gaafiin keessan keessaa na cinqee mataa na nyaatee yennaa dhufe jechaadha. Dhugaa dubbachuudha jenna. Innaa beektanii namoonni keessan na gaafatan beekuu dandeettanii, kuwwa yookiin isiniif haarawaa isinii ta'uu danda'a. Innaa irra deddeebiidhaan akkami, ati kabajaa nuuf hin qabdu moo, maaliif nuuf hin deebisne, maali maali yaani, wanti isin hin jenne hin jiru jechaadha. Dhugaa dubbachuu, haga ammaa irras illee ilaalaa turre. Innaa ergaalee keessan kan gara keessaatiin naa barreessitanii akkas osoo ergaa isin keettanitti hin dabarre, ammas jechaadha, warra yaada qabdanii lakkoofsa kee profile jala jira. Abbaan feeta achiin na dubbisuu ni dandeessanii. Waan barbaadan na gaafachuu ni dandeessanii. Garuu ammootiyyuu imoodhaan hin dawwalina. Imoodhaan hin dawwalina. Imoodhaan isin irraan kaasu. Itti aansee immoo kiyya bilbila irratti hin dalagu. Ana qofaa yoo nama dawwalee dalaga malee, namni yoo naa dawwalee hin dalagu jechuudha. Asumaanuu kana beekuu qabdanii, WhatsAppiidhaan na dubbisaa isin jira, akkuma amma dubbisuu jirtanii. Egaa maal jettanii na gaafattanii, gara gaafii keessa isiniif deebisuutti itti deema. Innaa dafee dafee jechaadha, wallah sa'aatii amma deemee jira, sa'aatii 1 ta'uudha, bakka yaanii daqiiqaa 20 qofa hafe. Innaa subii ka'a, kanaafuu yaanii kanaayyuu subii ka'a jechaadha. Dhugaa dubbachaadha, deebiilli rafuu hin jiru, hojiidha sana boruu namittiin tiyya galti akkana yookiin kun keessuma eessa itti dhufaaru mire, bakka yaanii asii fachi mana keessa yaanii asii fachi faafashi jenna. Innaa akkasii dafee dafee gara gaafii keessa isinii deebisuutti itti deema jechaadha. Jalqabarraa viidiyoo ani guyyaa darbe waa'ee qulqullina isa irra hojjedhe. Isa irratti gaafii baay'ee tokko na gaafatee jirtan jechaadha. Innaa maal jettee obboleettii teenya takka jechaadha. Innaa irra caalaa galma keessaatiin na gaafatanii, irraa illee ani offlineiinis onlineiinis na gaafatanii jirtanii. Innaa ani immoo tiifaama offlineiidha isinii deebisa jechaadha. Innaa maal jettee obboleettiin teenya takka, jabaadhu. Tokkoffaa irratti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh, obboleettii kiyya qaalii, jabaadhu, Rabbi si haa gargaaru naan jettee, wa alaikum assalaam warahmatullaahi wabarakaatuh sin jedha obboleettii kiyya qaaliidha. Egaa ani madaamiin tiyya osuma wama hunda yaani waa ati jette kana hunda caalaa osoo fayyadamuu, isiin yeroo na bira geette funyaanuma qabatti, funyaan qabatti jette, funyaan qabatti jette. Innaa dafee dafee isinii deebisa isin jedheera. Obboleettii tiyya, eegaa ati akkana ka gootu taate, dantaa isiitii dhiis, isaaniif hin ga'ani, si galtee? Innaa isaaniif hin ga'ani, dhiisi. Dhugaa dubbachuudhaaf, ati ufii kan keetiif, fayyaa kan keetiif jedhiiti waan fayyadamuu qabdu fayyadame, si galtee? Waan fayyadamuu qabdu fayyadame, waan sira dirqama sirratti ta'u, si galtee? Innaa isaanii hin ga'ani jechaadha. Innaa itti aansee ammootiyyuu lammaffaa irratti maal jettee obboleettiin teenya takka amasii, innaa dafee dafee jedha, takka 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 ofaa isiniif deebisa viidiyoo hundarraayyuu jechaadha. Innaa yoo xiqqaate takka, yoo guddate lama sadi kanan caalu, isinii galtee? Yoo xiqqaate nama gara 20 oltu gaafii na gaafateera jechaadha. Innaa yaada kennattanii jirtan, gaafis yaadas. Egaa lammaffaa irratti, yaa obboleettii tiyyaa, akkana jettee yaani gorsuun gaarii miti. Gorsuun gaarii mitiitii bilbilii fi ittimii, bilbilii fi itti garsiisi. Maybe afaan hin beektu ta'uu danda'a. Afaan hin beektu ta'uu danda'a. Ijoollee baadiyyaatis ta'uu dandeetti. Kanaaf itti garsiisii ijuma keetiinii, yaani ijuma keetiin jechuusi. Yaani ijuma keetiin laaliitii itti garsiisii waa hundaa jechuusiiti. Obboleettii galatoomi, hundumaafuu galatoomi. Garsiisee jiras. Dhugaa dubbachuudha. Kana asitti wanni godhatanii, kan achi wanni godhatanii, akkas akkas jedhetti mee jira, maal jennaan, dubartiidha, yaani adiidha. Eebii wayii hin qabu jedhee itti himee jira. Asumaanuu kana odoo isin hin jennee godhee jira, garuu ammoo isin yaada keessan baay'ee tokko galatoomaa isin jechuun barbaada. Innaa itti aansee ammoo tiyyuu viidiyoo kamirratti naa deebi'eera, kun ammoo tiyyuu gaafiin kun naaf kaa'amee jira. Viidiyoo Maammanuuriiti. Isa irra baay'eetu keessaa naa barreeffameera. Viidiyoo Maammanuurii irratti hojjetan jechuudha. Innaa akkamitti ati, yaani akkamitti ati miidhaa namaa irratti Rabbiin galata galfatta, akkam akkam jechuudha. Ati intala musliimaatii mitii naan jetteetti. Dhiiras ta'e dubartiis ta'e hin beeku, maqaan hin dubbatu, maqaa afaan maqaan wannidha. Lakkoofsaan wanni waan wal keessa makaadha. Okay, yaani miidhaa namaa jaaladheeti miti, miidhaa namaa abadan. Abadan ufii kiyyaa haa miidhamu malee, ufii kiyyaan haa miidhanii malee namas miidhuu hin barbaadu. Garuu ammoo tiyyuu kana kan jedhu nama osoo hin taane gatii isaa ka kenneef Rabbii tokkocha. Isnii galtee? Gatii isaa ka kenneef nama osoo hin taane Rabbii tokkocha jechaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf jennaan waan dura isinitti namni nama isin himaa eegaa. Namoota meeqatti, wallaahi billaahi, waa'ee isaa kana namoota meeqatti attan Baabaa Sheekh Riyaadii hin beektaniimi? Innaa isaanittis himadhee, wallaahi hattaan sagalee isaa dhiyuma tana bilbili guuteennaa keessaa balleesse jechaadha. Karaa imootii walii haasaa turre. Egaa namoota meeqa himadhee, maal jedhee maal jedheeti, akkasitti namni hundinuu sodaatee dhiise jechaadha namicha kana. Nama osoo hin taane gatii isaa kenne Rabbii tokkochaa jechuudha. Innaa akkasanii gatii isaa haa fudhatu dhiisa. Eenyullee isa qofaa miti bar, isa qofaa miti, maal jennaan, namni fakkaattonni isaa hundi isaa haa gatii ofii haa argatanii. Miidhaa nama yaadeetii miti ani. Abadan, wallaahi billaa, nama miidhus Rabbi nan godhini, namas miidhuu hin barbaadullee. Isni galtee? Haa ofii kiyyaa haa miidhamu malee, na haa miidhanii malee, miidhamaa ta'uu barbaada malee miidhaa ta'uu hin barbaadu bara jireenya kiyya keessatti. Innaa kan akkanaaf hubattan barbaada. Egaa sun sani isinii deebee jira. Ka gara komentii onlaayinaatis na gaafattanis, namoonni waan akkanaa dubbatan jirtanii. Akkamitti ati dubartii musliimaa taate akkamitti miidhaa nama hawwitee du'a namaatitti hamdii galfatta namni naan jettan baay'eetu jira. Karaa keessootiinis haa ta'u, karaa komentiitiinis haa ta'u jechaadha. Innaa asumaanuu isinii deebi'ee jira. Miidhaa isaa yaadee osoo hin taane gatii isaa Rabbitu isaa kenne malee namaa miti. Isinii galtee? Miidhaa isaa eenyuunuu miidhaa isaa hin yaadu, wallahi billahi. Innaa sun sanii. Egaa amma mootii yoo kamtu hafe? Jabaadhu, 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 jabaadhu baay'ata. Okay. Hundumaafuu baay'ee tokko galatooma isin jechuu barbaada, dhugaa dubbachuudhaaf galatooma. Akkanuma qeeqaa garuu takka naaf hin barreessine, maaliif? Yaani an takkatti yaani hanquun qabu. Innaa hanqina yoo natti argitanii irra naaf hin darbinaadha. Wallahi natti hima. Innaa natti hima jechuun kana godhii, kana sirreeffadhu, kan akka kana deemii, guma barbaaddan, yaani waan hanquu narra argitanii haa ta'u. Jabaadhu, jabaadhu jechuu bichaa osoo hin taane hanquu narra argitan naaf hima. Innaa namni nama ta'e namni hin dogongorre hin jiru, dogongoruu danda'a. Maal jechuu danda'a waan ta'eef, kana dogongortee kana sirreeffadhu, akka kana deemii, viidiyoo haala kanaan nuuf hojjedhu, kana ammoo dhiisii kanarra jabaadhu. Isin galte? Haala kanaatiin naaf himaa isin jechuu barbaada. Egaa baay'ee tokko warroonni jabaadhu, jabaadhu jettanii baay'ee tokko galatoomaadha. Warroonni yaada keessanis qeeqa hin qeeqa takka illee argine garuu yaada keessan naaf keettan baay'ee tokko galatoomaa isin jedha. Ammallee lakkoofsi isa as jala jiru kana itaansaa mootii profaayilii kee jala illee jira. Waan barbaadan na gaafachuu hin dandeettanii, garuu mootii jaartii na barbaada bicha naan hin jedhina. Jaartii na barbaadi bicha naan hin jedhina. Tamaam, kanarra walii gallee? Okay. Yoo akkas taate rakkoo tokkollee hin qabu. Yaani waan barbaadan na gaafachuu dandeettanii, wantoota kanarraa hafe kana fakkaata. Inshaallah Rabbiin nama kayrii dalagee kayrii hattan guyyaa asirraa deemillee kayrii isaa isa faana deemtu Rabbi nuuf haa godhu. Miidiyaa kana Rabbi miidiyaa barakaa, miidiyaa yaani bakka miidiyaa barakaa Rabbi nuuf haa godhu. Maal jennaani, miidiyaan akkuma abbaan itti hojjete abbaan fakkaata jechuudha. Innaa Rabbi namootii wantoota gaarii malee wanta waa hamaa Rabbi nuun dubbachiisini, afaan keenyaayis nuun baasini, dhugaa dubbachuudhaafi. Innaa kana isiniin jedha, obboleeyyan tiyya qaaliidha, nagaan naa bulaa, fayyaa qabaadhaa isiniin jedha. Ammayyuu sa'aatii baay'ee tokko deemee jiraayyuu qaraayyuu dhugaa dubbachuudha dirqama natti ta'etuma innaa dhufe malee akkuma duraa san viidiyoo kun min zamaana waraabee sanii sagalee irra qabuu hin dadhabne. Dirqama yaani viidiyoodhaan bahee taa'ee akka kanatti isin faana taa'ee waa isin naa barreessita isiniif himuu, isiniif deebisuun narra dirqama ta'e jennaan isinillee irra deddeebitaniiti akkam nu tuffattee, maaf nuuf hin deebine, maaf hin dubbattu jettanii jennaan as bahee jechaadha. Na galatoomaadha, hundi keessanuu ulfaadha, kabajamaa isiniin jechuu barbaada. Fayyaa ta'a, nagaan naaf bulaa isiniin jedha. Nagaan naaf bulaa wanti isiniin jechuu jiruuf, akkuma beektan halkanii yeroo baay'ee viidiyoo kan waraabu halkanii, guyyaa mootiyyuu dhugaa dubbachuudhaaf luttinuu narratti inumaayyuu bakka subhaanallah maal haa jedhu ibidda itti na qabatee jechaadha ibiddi. Innaa kanadha, nagaan naaf bulaa, fayyaa ta'a isin jira. Ammallee yaada keessanii, qeeqa keessanis naa kaa'uu hin dagatinaa isin jira. Commentiin isaa ta'u, gama keessaatiin isaa ta'u, karaa barbaaddaniin argachuu ni dandeessan isin jedha. Fayyaa ta'a, nagaan naaf bulaa isin jedha. Bye bye.